Iqaamaan iqaamaa ta'eef miti. Iqaamaan iqaamaan kaddaamaa jira. አነስተኛ jira. ግን ገኒ ወገንን አስፈቅደን በእጅ hojjedhe አሪፍ ሂደት ይገኛል ማለት ወረቀን ትክክለኛ ta'e Lubbus jecha jechi keessiif galaan jiru waan asii jechaa jiru naaggeeffadhu gochuuf. Dura waraqaa kee ilaali. Waraqaan jalli si hojjise sun waraqaa akkamii? Waraqaa ala si baasee si hojjisuu danda'u. Isa san ilaali. Yoo inni waraqaa sun si hojjisuu danda'a ta'e ati hojjechuudhaaf hojjistee jirta taanaan namni hojjete namni hin jijjiiramu hin jiru hin hojjetta. Waraqichi keessa hojjisuu hin danda'u taanaan garuu hin danda'amu, seerri siif hin eeyyamu. Si galee? እሺ በቃ ገኒ፣ እሺ ulfaadhu፣ እሺ ገለቀምሽ ገኒ። Kaampaanii bahuu dandeessaati waraqaa si hojjetame sanii. Kaampaanii suuqii jechuun kaampaanii. Kaampaanii bahuu dandeessaati waraqaa hojjetame sanii. Isa gaafadhu. በቃ እሺ በቃ ገኒ ulfaadhu፣ እሺ ገለቀምሽ ገኒ። Rakkoon qabu. Zaara, ኡፍ dadhabee ani ገኒ duroo ፍቅር እንዴት ነሽ? ሰላም ነሽ? እማ እንዴት ነሽ? ማሎ ማሎ ቀሽቲትያ akkam jirta? Fayyuma jirta? Fayyaadha. Qashtiitiyya qanaa jedhi kaa maal abbo. Barri haareenyi kun bara gaarii siif haa ta'u abbo. Abshir, miidhagdee baate har'a abbo. Himmachish. Baay'ee miidhagda dhugaa rabbi. Waan dhaabbadheef lukti na dhukkuba. Har'a wayii si gaafadhaa fane abbo. Na gaafadhu gochuu. Wambarii keessa natti. Warri kee bira bira kokkada. Tiiktookii gimmaa shan gaheera, akkamii mallisaa 5800 wayii gaheera. Ganni dubbisitti baay'ee xixiqqoon akka keessummeessi dhugaa wajjin qaba giifti koo dhiifama wajjin. Maal si keessummeessu dhibbu? Wannan barbaade ganni silkii gara biyyaa ergachuun barbaade, hin danda'ama naa erguu dandeessa? Hin danda'ama, waan danda'amu. Sagalee WhatsApp irratti si qabee ture iyyuu. Humni WhatsApp keetii meeqa? Si techiseera sagalee WhatsApp irratti. Eshi. Tola eshi. Sagalee WhatsApp irratti si techise saniin bakka wannan barbaadu dabalata silkii malee sitti himuu nan danda'a jechuudha. Eshi bakka eshi. Oromoo kiyya miilli kiyya nalatti Qashtii naa laafoo. deebisi gaa. Ookoo. Hayyee, maal jechuun fooloon kiyya 5000 galeera jechuudha. Hayyee. Ee, 5800 wayii gale. Maali malli isaa akkamii, akkamitti naannootti galu aybiitti galuu danda'a sin jechuu kooti fani, haalli isaa akkamiin kaffalamu naam jechaa turaniyyuu. Live sin galchu, live sin galchu siif ta'u nige. Na galcha, garuu akkam haalli isaa si gaafachuu barbaadetanii baay'isuu. Jechi kiyya naaf hin galle bar lubbu, TikTokni kee live si galchuu didee. Hin galcha. Ikkoo maal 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 sirreessuu barbaadde? Sa'aatii 25 haasa'uu hin danda'u malee amma hojii waan ani hojii mootummaatti annoo jedheef baay'ee xiqqoo natti hin tole, galgala galgala malee hin danda'ama hojjechuun galgala galgala. TikTok irra maal hojjetan lubbu? TikTok namni ishiin qabdu kennitu hin jiru bara. Homtuu hin jiru, xiqqumtillee hin jirtu anji. Haaraa TikTokni maal kaffalu? TikTokni yoo itti TikTok kan irraa kaffalu, TikTok irraa kan argata sitti immoo ani amma kinoo miliyoona galuu hedameti 600 qaba, follow 600 qaba. Follow 600 qaba, waan argatu. Garuu saba ittiin argadhi, nama ittiin argadhi, nama ittiin argatta. Uummata ittiin argatta. Customerii. Followerri qabaachuun habibti bulloo taasifii kennitu kaampaaniin TikTokaa. Ati kan argatu TikTok irraa yoo gamera taate. Yoo game taphatte. Okay. Yoo taate gamera yoo taate gamerraa argamu. Malee kaampaaniin TikTokaa inshaallah otoo miileen ayyuu galtee wanni isheen sii kennitu tokko jiru. Yoo mastaawaqaa hojjette, amma mastaawaqaan sii oofa. Mastaawaqaa hojjedhu jedhee sii kenna isaan mastaawaqaa sana hojjettee yoo Ee, naa qabatte. dhufeera inni. Isa Adibaabaa kan jedhu tokko dirjiitii wayii naa dhufeera iyyuu. Isa sanayyuu percentis waan birrii 2, waan birrii 3 ta'e. Kaampaaniin TikTok arga nama kaffalee ganni maa hiyyeessa taate as keessa dhaabbatti sila. Warra 600 qaba. Maa hiyyeessa ta'a. Sammuun koo, sammuun kee gooftaadha abbo. Sammuun kee koo gooftaadha. Miidiyaan Ganni ati hiyyeettidha? YouTube bichaadha kan kaffalu. Feesbuukni hin kaffalu, TikTokni hin kaffalu. Ati garuu hiyyeettidha. Eh? Miti ganni ati hiyyeettidha. Ati hiyyeettidha. Hiyyeetti miti Laa ishee. fayyaa qaba gara Giiftiin Waaqayyoo. akkasiitu hin jiru. Fayyaa Birrii qaba. baraarra gooftaa kan jedhamu. Ayyoo isa malee hiyyeessa hin jedhamtu ati ishee. Waaqayyo guyyaa tokko diyaaspooraa taate biyya keetitti galta. Abshir. Waaqayyoon kee bichaa galateeffadhu bakka hojjettutti. Isaa sitti malee birraa bahee qoyna eegi xiqqishoo ishee birra jira. Sitti marree qaba. Ishis. Ishis. Akkas habiibata biyya qaale TikTokni warri fooloora miiliyoona qabu qabus miiliyoona 10 qabus miiliyoona 100 qabus kaampaaniin TikToka waan isaan kaffalu hin jiru isaan geemara geema taphatu geemarraa argatan. TikTokni geemarraa argama malee wanni biraa wanni argamu tokko hin jiru otoo TikTok irraa arganne nutu silaa miiliyoona ta'aayyuu. Siin jedha kan viidiyoo keenya 300,000 400 ilaallamu miiliyoona irra ta'aa iyyuu. TikTokni bar waan gadheedha. TikTok just feel ittiin gochuuf ittiin gammaduuf itti aansee nama ittiin horata. Fakkeenyaaf amma TikTok irra nama horadheera. Oromoo horadheera TikTok irra. TikTok irra arganni maal argatte Oromoo argadheera. Uummata kiyya saba kiyya argadheera. Nama ijoollee qaqqaalee argadheera. Tanuma TikTok irraa wanni argadhe. Feemasummaan TikTok atis ጌታ TikTok ይባርክሽ። irra jette feemasummaan ተባረክሽ። እሺ የኔ ቆንጆ ተባረክሽ። ከላስ ተባረክልኝ የኔ ቆንጆ። Akkasi Oromoo ta'e nagaa bulaa fayyaataa iddoo nagaa qabaadhaa ni birra booda boroo lagarraa nama boroo lolaa taasisu halkan halkan gaarii isiniif haa ta'u ganni wayya ganni yemoshke nama waa nagaafachuu barbaadde boo ganneetti mallattoo gaafii goote horaa bulaa deebanaa addaaf addaggee argadhaa tulluu ta'a mul'adhaa galaana ta'a mul'adhaa kabaja isiniif haa kennu kabaja argadhaa sa'a nama keessan maatii keessan nagaa isiniif haa godhu bakka jirtanitti Oromoo tiyya cufti fayyaa naaf ta'a. I love you uummata koo. Horte kuushuu hunda keessa isinin jaalladha. As gubbaa jirtanii qibamoota mana maadaamii shifoonii shiroo meeqa kiiloon tokko shiroon kiiloon tokko birrii 40 hoo barbaade lubbuu kiiloon tokko birrii 40 wayyo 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 mataan kun akkamitti nama nyaata wuh kiiloon tokko birrii 40 gimmaashi birrii 20 lubbu hagam barbaadda nama nyaata onnoon onnoo suuqame kun nama nyaata nama nyaata waaqa ilkaan qabamamaa inni nama nyaata namatti ulfaata eenyu narraa hiikaa amma kana ana narraa hiikaa kan amma akkamitti ofirraa hiikaa ofirraa mura malee rifeensa xiyyaa malee nama irratti maree ofirraa mura nama nyaata warra akkatti nama nyaatu agartanii dhugaa isiniin jedhu birriin kanatti baasee loon haadha xiyyaa ergee haati xiyyatti buna bitattee raatte birriin asirratti bahee akkatti na gubduu ድሃ ድሃ ሲያልፍለት አይቻልም እኮ እኔ ደንቆሮ እኮ ነኝ። ይህንን ማድረጌ ስህተት ነበረ። ወላ ስህተት ወላ ስህተት ሌሽ ያኔ ጆ ayyaana hoo ta'e bakka takka hin deemne jaarsan qabu jaartiin qabu hiriyyaan qabu mana koo keessa oolu bakka takka dhoon deemu algaadhaan qabu firaashii qabu distiin qabu bara distiin qabu itti mucayyoon akkasaan maal hin qabnu tu alabinne buskutiidhaan hin oole gaafa ayyaana san qixxaawo nyaanni qixxaa'an oole kanaaf mafuuti suuqee kun uummataan na nyaatu kun asiin na nyaatu asiin na nyaatu asiin na nyaatu inshaallah na nyaatu rabbi isinitti fidin. Maal gochuun ofitti suuqeen jedhee bara namni kana maal gochuu ofii suuqee. Dhaloota kosittuu kan ofitti suuqeen beekan jireenya kositti ani aartee qaxxaladheen beeku tokko jedhee biyya Dubaayii keessatti aartee qaxxalachuu fi ammaan booda bakka inni ga'een gawan rifeensi kiyyaayyuu aartee caalte wallaa. Ee rifeensi kiyyaayyuu bakka tana geesseerti maaltu na cinqiroo rifeensa matii tokko fadhee shaa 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 godhee raadhe kana warri ciraa fardaati bar kun ciraa fardaati bar. Ofitti gootaree. Rabbi ciraa fardaati bar farda farda bar kun ciraa fardaati bar. Surur waxee akka ta'e ciraa fardaa baannee deemnaa buuzi billaahi. Ciraa fardaati bar kun haga furdatu laalame. Rabbiin godhatiin hawaan kana. Ciraa fardaa. Nagaa naa baqa. Rabbi ciraa fardaa nu baase. Maqayyaa fees na harkaa ta'udha.